Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u hordoftoota keenya jaallatamuuf kabajamoo kun sagantaa birmadummaa televezyiina mo'arraati isaatii kanatti yeroo hundumaa isiniif darbadhaan obboleessa keessan faarfataa Eliyaas Gabulaati gooftaan maccaasinaa eebbisu har'allee sagantaa kana hordofuudhaaf toora feesbuukiitiin foddaa televezyiiniitiin yuutuubiidhaan karaa adda addaa hordofuudhaaf amma banattanii kan jirtan Waaqayyo gooftaan isin eebbisu guddaa eebbifama Waaqayyo gooftaan isinitti dubbata nutti dubbata amma naa danda'ame sammuu koo keessaa yaada koo keessaa fuudhee isinitti dubbachuu hin barbaadu hafuurri qulqulluun akka isinitti dubbatu kadhannaa kooti yoomillee akka inni nutti dubbatu isin duwwaatuun ta'inana dabalatee jechuudha biyya garaagaraa haala garaagaraa warri jirtan bagarra geessan inni isin gargaaree Waaqayyo dukkana libixii kana keessa isin dabarse guyyaarraa kanaan isin gahe Waaqayyo maqaan isaa eebbifama guyyaarraatiin kan inni isin gaheef Waaqayyo waasiif hojjechuuf waasiin hojjechuuf har'aan si gahe maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu Waaqayyoon guddifnee galateeffanna haala ulfaataa kam keessa yoo jiran Yesuus Kiristoos nu wajjin jira maqaan isaa haa eebbifamu egaa sagantaa keenya guyyaa har'aa utuu hin jalqabiin dura akkuma kanaan dura waliin goonu sekondii gabaabduu ishee Waaqayyoon kadhanna hafuurri qulqulluun akka inni nutti dubbatuuf sagantaa kana guutummaa guutuutti hafuurri qulqulluun akka inni dhuunfatuuf walii wajjiniin hin kadhanna guddaa si galateeffanna Waaqayyo gooftaa yeroo bareedaa kana kan nu laate si maqaan kee haa eebbifamu galanni siif haa ta'u daqiiqaa gabaabduu kana gidduutti jireenya namoota baay'ee hijaarta jireenya namoota baay'ee lafaa kaafta maqaan kee bara baraan haa eebbifamu yaa Waaqayyo gooftaa amma fuula kee dura jira ela dubbii sibiraa ta'e sasibiraa ta'e maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoos nutti dubbadhu fooniif dhiigarra ogummaa foonirraa maqaa Yesuus Kiristoosiin akka hin dubbanneef na gargaari yeroo hammaa kana namoonni ta'anii si dhaggeeffataa jiran kun namoonni ta'anii sagantaa kana hordofaa jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi isaanii haa geddiramu hulaan waaqaa isaanii irratti banamu samiin isaanii irratti saaqamu jireenyi isaanii haa geddiramu tarkaanfiin isaanii haa dabalu hafuurri hamaan sagalee kee irraa fageessu jalaa nyaatu jalaa funaannatu maqaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u jalqabaaf xumuranuuf ta'e maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanneerra amiin tole guddaa Waaqayyo isin haa eebbisu ammallee irra deebi'ee eebbifamaan isiniin jedha barumsa keenya haala yeroo kana irratti dhaabbannee walii wajjiniin in ilaalla yakkineerra Waaqayyo yakkineerra hundi keessa yakkineerra jedhaa jirtu Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu yakkineerra yakkuu kanaan dura utuu yakkine ta'e baay'ee gaariidha utuu cubbuu hin hojjenne ta'e baay'ee gaariidha inni walii wajjiniin ilaalaa turre torbee darbillee jechuudha isa masi yaadachiisuufan jedhaa jirayyuudha utuu kanan goone ta'e kun nutti hin dhufu ture erga dhufe immoo bishaan dhangalee deebisanii bishaan darbee deebisanii waraaban jedhan mitiiree amma darbee dhagaa malaa goomsa jedhu irratti garama fuula duraatti cubbuu dhimma cubbuu ilaallate cubbuun qalbii diddiirranaa Waaqayyo araarri isaa bara baraan jedha sagalee Waaqayyo bara baraan namaa dhiisa'u maal taataa maalii qaba rakkina maalii qaba yoo cubbuu hojjetanii namoonni jedhan jiru kun sirriidhaa hoo jennaan lakki miti cubbuun takkaadhuma hin filatamu cubbuun hin filatamu cubbuudhaan namoonni yeroo baay'ee yeroo isaan rakkina isaanii hiikkachuudhaaf dhamaantu jira dhama duwwaayyuu miti namoota gurguddoodha jedhamu cubbuudhaan rakkina isaaniitti dhufe tokko cubbuudhaan ifaa furuufaa barbaadu fakkeenyaaf ifaa jenne waa wayii tokko raawwatachuu gaafa barbaaddan ganda maal kana yookaan immoo iddoo adda addaa gaafa dhattan mattaan yeroo inni itti baramaa ta'edha yeroo ammaa kana mattaa kennanii yookaan immoo guubboosa jedhan kennanii fakkeenyuma tokkoon isinii fudhadhaga kanaan rakkina isaanii faa hiikkatu namoonni baay'een rakkina isaanii hiikkanneerra se'u malee sagaleen Waaqayyo isa kanaanii namni cubbuu hojjete rakkina isaa hiikkate tuun ta'ini rakkina gara biraa fidee dhufe jedha sagaleen Waaqayyo baroota keessatti kan nuun cubbuu hin filanneefi Waaqayyo nama cubbuu hojjete utuu hin adabiin hin hafu waliin jenne hin adaba Waaqayyo si adaba Waaqayyo gaafatti cubbuu hojjetu rakkina koon hiikkadhe seeta malee Waaqayyo si adabaa jira si adaba yookaan boor si adaba eeggadhu taa'iti cubbuu hojjette tokko utuu hin adabamiini Waaqayyo siif hin dhiisu si dhiisa Waaqayyo garuu utuu sin adabiini hin dhiisu waliin hin jenneetu waliin hin haasaa turreeni torban darbee jechuudha egaa kanaaf ammas irra deebi'ee waan isin jedhu cubbuun hin filatamu cubbuudhaan cubbuun baroota keessatti rakkina hiikee hin beeku waan ta'eef
Rakkinni wayii tokko gaafa isinitti dhufu cubbuudhaan hiikuuf hin dhamayina. Cubbuu dhiisuudhaanii rakkinuma sana keessa taa'u isinii wayya. Waaqayyo gooftaan rakkina keessanii isiniif hiika. Ofii isaa siif hiika Waaqayyo. Yoo siif hin hiikin hafee sachumaa naafu. Jalqarra waachoo naa badu. Yoo duutates du'i. Sirratti jalqabe wangeelaaf jedhamee dhugaadhaaf jedhamee namoonni du'anuu durumaa kaasanii turan. Carraa sana keessa argachuun dinqiidha hoo. Warri du'aan nama doorsiftan amma yeroo ammaa kana namoonni baay'een waa'ee cubbuu kana yoo hin kaasin nu doorsisuu barbaadu dhugaan isiniin jedhe dumbulloo tokko hin doorsisina. Hin dandeessu majjeessu baay'een keessan Waaqayyo isiniif hin eeyyamne malee hin barbaaddu yoo ajjeeftan immoo nu lafa dhannu beenu. Nuun gidiraa Kiristoos hirmaate keessaa hirmaadhaadha sagaleen Waaqayyo Phaawulos gaafa Xiimotewosiin gorsu hirmaadhaadha nuyi keessaa hirmaanne jechuudhaan du'a sanayyuu gooftaatti ayyaana nama baay'isayyuu. Du'atti of kennuun baay'ee ulfaataadha nan beeka garuu ayyaana sanaa kenna gooftaan nuu kenna gooftaan kanaaf nu doorsisiina dhiisa. Namni doorsisee illee hin jiru akkasumatti warri namoota gara biraa doorsiftan akkasiin hin doorsifame namoonni jedhanii taasisaan jiru. Hin doorsisiina yoo isaan yoo du'an isaan lafa dhaqan siif wayyoo malee. Inna kanaafi cubbuu hojjechuu dhiisaati du'aayyuu. Ila du'adha miti cubbuu yoo dhiifte waa wayii tokko yoo goote cubbuu yoo hojjette malee hin duuta kan manii yoo guddate du'i bu'aadha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame kana walii wajjin ilaalle adabbii qaba ittiin bu'ina cubbutti. Oma miti waldaan hojii jaana adabti hin jedhiina. Waldaan miti kan nama dabu Waaqayyoodha. Waldaan yeroo matti qalbii diddiirannaa si ilaachuu isheeti malee hulee maaliitiin si adabdi moo maalii si dhoofti inni gaafa si dhawu mana qorichaa dhadheen fayyitu. Adabbii Waaqayyo nama dabu hulee Waaqayyo nama dabu moo eenyu namarraa hin qabu yaa jiran. Waaqa wajjii waliin loliinaa. Kunooti araara hidhaa jirra inni haasofne araara inni kadhataa jira amma yoonaatti koronaan biyya fixaa jira. Waaqayyo tarii cubbuu keenya dhiiseera ta'uu danda'ama garuu nu adabaa jira utuu nu adabiin harka isaa nurraan kaasu utuu nu adabiin cubbuu hojjetame keessumaatu beekanii warra cubbuu hojjetan immoo isaaniif immoo baay'ee ulfaataadha naan Phaawulos warra birootaatiif gaafa balleessu kan hundumaa walii wajjin ilaalla gooftaan isin eebbisu arra isaarraa qabxii isa lammaffaatti dabarra maaliifi cubbuun hin filatamu kan jedhu cubbuutti kan nuun hin buuneef qabxii isa lammaffaa walii wajjin ilaallama lammaffaa sadaffaa dafee walii wajjin haasofneetu xumurra har'a gooftaan nu gargaara. Isa lammaffaa du'a dhalti waan ta'eef du'a dhala cubbuun lakkoofsa hojjetaa deemtan araarri jira xaaxaan hin jiru moomaa miti maal jettanii cubbuu gaafa hojjettan cubbuuni hamala guddatu qaba akkuma boqqolloo tokko biyyoo keessa gaafa buuftan achiiti dhooti jalqaba dura mataa baafatti baala baafatti akkasiin akkuma isheen guddattu cubbuun amala guddatu qaba. Guddinni isaa dhumi isaa iji isaa inni dhumaa du'a dhala waan ta'eef. Du'a dhalti biyyatti du'a fiddi maatiitti du'a fiddi sitti du'a fiddi. Kanaaf cubbuun in filatamu in ayyamamu cubbuu araarri Waaqayyoo guutee jira beekna araarri Waaqayyoo ilma isaa Yesuus Kiristoosiin akka inni nuuf erge cubbuu keessaati garbummaa cubbuu jala. Akka inni nu baase beekna. Akka jechuu cubbuu hojjennachuu miteedhaan Phaawulos. Roomee boqonnaa jaadhaa qadu bifadhaa warri araara ittanii mataa nama dhukkubsitan tokko jirtu. Barumsa sobaa. Cubbuu hojjennachuu miti. Araarri Waaqayyo cubbuurraa nu fageessuudhaaf dhufe malee cubbuu keessatti akka nuun cubbuu keessa gangalannu miti. Akka nuun cubbuun hojjenneef malee. Ija fuuraa fi ija foonii isa Galaatiyaa boqonnaa shanfaan dubbifattanii hidhattanii isin warri mataa nama xaxxan kanaan. Hin dhagayina warra akkasii. Cubbuun takka in ayyamamu cubbuun du'a dhala du'a fida cubbuun cubbuu tokko gaafa hojjettan in hojjetinaa malee gaafa hojjettan dafftanii irratti dammaquu qabduun dhimma kanaa irratti iyyuudha kan nuuni haasofnu walii wajjin addaamumaan fudhannee yoo ilaale addaamutuuma jalqaba dura cubbuu hin hojjenne ta'e baay'ee gaariidha geerga cubbuu hojjetanii immoo maaliif nyaatti gaafa inni ittiin jedhu nan balleesseedha achumatti kutee dhaabuu qaba ture. Andaamsitu balleesseedheen Waaqayyo haadha manaati naa kennitetu na gurshiteedhe. Atoo giiftennaan ndee kunoo utuu ati nuunne ta'eeti elaa bofata balaashoftuu kanaatu bofattii kanatti na gowwoomseetti ishee. Hundumtuu ani yakkan qabu jedhame
ani cubbuu hin qabu jechuu gaafa jedhanii biyya lafaa kanatti du'i dhufe. Hariyamuun dhufe akka nuunarra waldaa keessa hariyamne kana jannata keessa isaan hariya Waaqayyo. Cubbuutuun hojjenne ta'e jannata keessa taa'u turan. Nus utuu cubbuu hin baay'ifne ta'e cubbuu keessumaa cubbuu jajabinaatuun hojjenne ta'e waldaa keenya keessa hariyamnee manatti hin gallu turre abboloota kun. Amma qalbii diddiirataa irraa gaa yoo qalbii diddiiran jiru dhugaadha ta'e. Isas waa'ee qalbii diddiiran na bifa sadii namoota sadiitu jira addunyaa kanarra dhimma qalbii diddiiran ilaallate isa sin barannaan walii wajjin. Isa sin barannaa walii wajjin. Kana ta'e isa booddee cubbuun kun hin babal'ate dhala isaatti darbe ilaa kun uumama boqonnaa afur dhaqaati ilaala uumama boqonnaa afur maal akka inni hojjete cubbuun ilaa akkamitti akka isheen guddattu cubbuun hin ilaalla walii wajjin jireenya keenya keessatti cubbuun yoo isiniif danda'ame hojjetamtee jennaan garuu itti buutaniitu taanaan garuu sa'aatii tokko wajjin hin turuu hin qabdan isinii wajjin turteennaan hin qancarti hin guddatti baala baafatti. Biyya waliin geessi maatii waliin geessi booddee si ajjeefti maatii kee sin ajjeefti gaafa cubbuu dhiifne Yesuus Kiristoositti amannee Yesuus Kiristoos keessa gaafa dhokannu immoo jireenyi keenya maatiin keenya biyyi keenya hin fayya akka jedhama maal godhu kana booddee naan ati manni Yesuusitti amanii ati manni kee hin fayyitu jedhanii Paawulos gaafa Yesuus Kiristoositti cubbuu dhiifne Yesuus Kiristoositti amannee Yesuusin naa wayyanaaf cubbuu wayyuunaaf gaafa nu jennu manni keenya hin fayya lafi keenya hin fayya akkasuma jechuudha. Har'a biyyi lafaa kun dhukkubsattuu taate dhukkubsataa duwwaadha fayyaan dhibame addunyaa kanarraa maaliif yoo jettan cubbuuti kana godhe Yesuus Kiristoositti amanuu dhiise namni cubbuu naa wayyadhe namni isa booddee dhukkuba duwwaa ta'e addunyaan kun Yesuusitti yoo amante cubbuu yoo dhiifte akka wangeelli jedhu kanatti yoo jiraattan gara wangeelaa kanatti yoo deebitan warri baadiyyaa magaalaa biyya keessaa biyya alaa jirtan hundi keessa wangeela kanatti yoo deebitan hin fayyitu ganaa hin fayyitu fayyina malee du'an argitan du'a safoonii ta'uu dhiisuu danda'an nan haasaa jiru kun isayyuu calmattanii duutan fayyina manni keessan fayyaa jireenyi keessan fayyaa lubbuun keessan fayyaa afurri keessan fayyaa ta'a manni keessan yoo cubbuu filattan. Deemee du'a dhala akkamitti akka inni du'a dhalulaa kun seera uumama boqonnaa afurraati ilaaluu dandeenya. Waaqayyo yommus Qaayin mucaa Addaam maaliif aartee babaate aaruun cubbuudha ishee maaliif mataa buuftee jedhaan wanta gaarii otoo hojjetteetta ta'e wanta gaarii otoo hojjenne irra ta'e ilaa. Kana iddoo Qaayin kana buusaatii haasaa utuu waan gaarii hojjenne irra ta'e ol jennee deemna turre wal jettee deemta turte wanta gaarii hin hojjettu yoo ta'e garuu cubbuun balbala kee dura riphee si eeggata si argachuuf hin kajeela ati garuu isarratti aboo godhadhu jedhaan. Qaayin obboleessa isaa Abeelii wajjiniin hin dubbatee erga gara bakkeetti ba'anii Qaayin obboleessa isaa Abeeliin irratti kan hin ajjeesedha. Waaqayyo ammoo Abeeliin obboleessi keessa jiraa jedha. Hin gaafate inni immoo deebisee ani hin beeku obboleessa kanatu eegaa jedheen eenyu ta'e garee. Kanarratti Waaqayyo wanta ati goote kun maali? Dhiigni obboleessa keetii lafaanatti niyyataa'edha. Amma isa tabaaramaadha. Lafa isa dhiiga obboleessa keetii afaan banee akka dhugu goote sanarraa hin ari'amtaa jedhaan. Nari'amtaa. Hin ari'atamne haa jirana. Hin ari'atamne waldaa kiristaanaa keessaa hin ari'atamne. Salphina baroota keessatti argine hin beekne argine bara keenya keessa utuu mootummaan nun ariin utuu waa wayi tokko bosonaa bahee nun ariin hin ari'atamne waldaa kiristaanaa keessaa ofuma keenyaan of ariineen utuu waan gaarii hojjenne irra ta'e Qaayin gooftaan Waaqayyo gooftaan akka jedha Qaayin jedha yaa Qaayin jedheetu Qaayiniin. Waan Qaayin nagarree wayii tokko itti hima balbala kee dura waatu jira jedhe balbala kee dura waatu jira jedhe balbala kee dura cubbuutu
hawwaalameera jedheen. Kanam hawwaalamee jira irratti yoo dammaquudhaa baatteedhaan. Fallisaa immoo irratti dammaquudhaa jedhaan. Fallisaa immoo waan gaarii hojjechuudhaa jedhaan. Fallisaa immoo cubburraa fagaachuudhaa jedhaan. Falatittiin wanta kana irratti dammaqxee mo'achuu dandeessu waan gaarii yoo hojjette duwwaadhaa jedhaan. Qaayin garuu maal godhe beektu? Cubbuu hojjechuutti fufe. Jalqaba duraa cubbuun hojjete aaruudha. Hin aare. Mataatu isa bowwaafate. Itti joonja'e. Hin aare. Maaltu immoo isa aarsa? Obboleessa isaa wajjin hin aarsaa dhiyeessanii Waaqayyo kan obboleessa isaa malee kan keen fudhadhu jedhe. Waaqayyo aarsaa nama hundumaan fudhatu. Waldaa kiristaanaa keessa walii wajjin waaqeffataa oolle. Waaqeffannaa hunda keenyaan fudhatu Waaqayyo. Waaqeffannaa fudhatu qaba Waaqayyo. Waaqeffannaa warra qajeelotaa fudhata Waaqayyo. Aarsaa warra qajeelotaa fudhata Waaqayyo. Utuu waan qajeelaa hojjetteetta ta'e ani aarsaa keenan fudhadha ture Waaqayyo. Utuu waan gaarii hojjetteetta ta'e. Waan gaarii hojjechuu isaa dhimma kan ofii isaatii dhiise isa waan gaarii hojjechuu dhiise sana cubbuu sana achitti kutuudha manna waan gaarii sana hojjechuu dhiise aaruutti ilaala aaruutti eenyutti aara obboleessa isaa maal obboleessi isaa maal godhe Waaqayyo aarsaa Qaayin fudhatee dheeraa Abeel hin jenne waan hin aaramne haaraan as galagale. Waan gaarii yoo hojjette duwwaadha wanta kanammoo kanatti itti gochuu dandeessu inni garuu maal godhe waan gaarii hojjechuu dhiise cubbuu tokko itti dabalee hin aare mataa buuse nan caalameedheen hin aare itti dabalee inaafuutti ka'e inaaffaa guddataa deeme inaaffaa sana itti naafe boleessi isaatti naafe kottumee boleessa dhufe gadi baasee dhungate maal jedhee gadi baaseetu dhaqee conqolaasee galagalee deebi'ee gadi ajjeese. Argitanii du'a dhaltiin isiniin jedheen du'a dhaltiin cubbuun dhumisee du'aam cubbuu yoo ganamatti irraa kutuudhaa baattan utuu yeroodhuma waan qajeelaa hojjechuu dhiisee sana aarsaan isaa fudhatamuu didee sana utuu achumatti dhaabee daffee dhaqee Waaqayyo wajjin sirreeffateera ta'e achumatti kuteera ta'e dinqii ture. Waan gaarii utuu hojjeteera ta'eeti Waaqayyo aarsaa isaa fudhatu jalqaba dura. Erga waan gaarii hin hojjenne ta'e muddafee waan gaarii utuu hojjetiin aarsaa isaa fudhatamiif lammaffaa irratti aarsaa isaa akka fudhatamuufi waan gaarii hojjechuutti deebi'uudha malee dhimma Abeelii wajjin wallaansoo wal qabuun qabu ture. Obboleessi keenya Qaayin. Obboloota keenya Qaayin addunyaa kanarra baay'ee keessantu jira. Cubbuun hin guddate gara aariitti guddate aariirraa inaanfaatti kun inaanfaarra du'atti guddate ajjeesuutti obboleessa ajjeesu ofiisaa obboleessa isaa ajjeesee immoo yoon boqote ari'atamaa ta'edheen walajjeefneef hin namni amma baay'een keenya amma keessaati amma cubbuun inni guddaan waldaa kiristaanaa keessa addunyaa kanarra jiru walajjeesuudha lubbuu walii hin baafne malee hayyaana walii ajjeefneerra miti tajaajiltoonni hayyaana walii ajjeeftanii. Konfiraansii tokko gaafa walii wajjin hin deemnu nan arga namoota tokko. Yoo isa tokkoo fi namni aameen jedhe akkas akka ta'e aameen jedhe inni kun bokkoo kee du'uudhaaf ka'a. Akkamitti tajaajila isa kanaa dhahee lafa buusee ofiisaa akkatti ol ba'uu barbaada. Dhaanii lafa nama buusanii ol ba'uun hin jiru. Silaa Qaayiniif ta'a ture obboleessa isaa dhahee lafa buusee ture. Utuu nama ajjeesanii nama caale dhaanii lafa buusaniitu namaa darba ta'ee Qaayiniif darba ture obboleessa koo. Dhoofnee ol bu'uun lafa ol buufnee jooraan fayyaan joorta kunaarra jooraan fayyaan joorra kunaarra hin joorta jedheen Waaqayyo. Lafis midhaan siif hin baasu dhiiga namaa dhangalaasanii ayyaana namaa ajjeesanii isa tokko dhaanii lafa buusanii marguun hin jiru daraaruun hin jiru ija godhachuun hin jiru obboloota koo. Kanaaf hin joorta jedheen nu joorse kunaarra hin joorre obboloota koo. Cubbuun nu joorse cubbuutu waldaadhaa nu yaase cubbuutu biyyaa nu baase baay'ee keenya takkaa Finfinnee dhufnaa takkaa kutaa biyyaa dhannaa takkaa biyyaa alaa dhaquu takkaa eessa dhaquu namoonni tokko kan hin dabarreef cubbuun nu joorse kan akka saba keenyaa jooraan hin jiru argitanitti yoo ta'e addunyaa kanarra lafa nuun hin jirre namoonni gaafa isaanillee addunyaarra nama naanna'u miti lafa sabi keenya hin jirre hin jiru.
Kun maal cubbuun nu joorse. Cubbuutu anaaf si joorse jechuudha. Kanaafi du'a har'a addunyaan kun du'aan miidiyaa hundumaa ilaala du'a duwwaatu asaamaa jira. Kan kana hundumaa fide cubbuun utuu waan gaarii hojjeteera ta'e addunyaan kun duuti akka kana lafa hin dhaalu ture. Du'a foonii duwwaa miti. Du'i foonii illee jiran du'a foonii illee koronaa isaa ta'u maali isaa ta'u duunanne kanaan dura walii wajjin barannee irra miti du'uun keenya hin oolu du'a bara baraa sanammoo Waaqayyo sinaa oolchu. Jireenya amma jirru kanatti akka amma jirru kanatti wangeela irraati akka saddabaanii akka jirru kanatti mootummaa Waaqaatti hin gallattanii yaadina. Utuu beekaa cubbuu hojjetanii abidda bara baraa isa warra hamootaaf jallootaaf qophaa'e sanatu isaaniif qophaa'ee jiraadha miti dha Phaawulos. Kanatti galtuudhaan kanatu si nyaataadhaan kanatu nu nyaata utuu beeknu keessumaa warri cubbuu hojjennu kanatu nu eega Waaqayyo gooftaan araara isaa nuuf buusu qaayiniif karaatti mee Waaqayyo lakki balbala keerra jira dafirratti dhaqma dafii kuti dafiiti kuti ittiin jedhan kuti tuunni ittiin jedhu dide isa booddee obboleessa isaas ofiisaas of dhaban akkamitti akka inni maatii gaagaye argitaniittu maatii Addaamiin gaagaye jalqaba duraa Addaamtu wanta kana jalqabe ijoollee isaatti darbe walitti darbe addunyaa kanatti darbe amma irraatti nu gaagaa'eeraan Yesuus Kiristoos dhufee irraa nu fureera malee isayyuuma Yesuus Kiristoos itti amanuu dinninu cubbuuma keenya filanne malee har'a illee falli jira bara sana keessa falli badaa ammuma kanaatti hin jiru biyya gaaga'e cubbuun gadheedha obboleessa koo hin filatiin cubbuu takkama hin filatamu cubbuun hin baqatamu dabeessa ta'e cubbuu irratti jannan ta'in cubbuu irratti akkuma koronaa baqattu kana jechaa dhibbammoo cubbuu baqadhu mun hundumtuu koronaan na ajjeefte waan hin goone hin jiru irraa ana dabalate cubbuus akkasuma baqadha kotti na raasedha cubbuutti hin bu'iina. Waaqayyo gooftaan isin gargaaru Waaqayyo gooftaan nu gargaaru. Har'a namoonni baay'een dargaggoota yeroo baay'ee fakkeenyan isinii fudhadhame akkamitti akka cubbuun guddatu keessaa bara keenya keessa dargaggoonni lama akkuma torban lama waa'ee dargaggoota lamaa isinii kaase dargaggoonni lama wal hawweennaan hawwiin cubbuudha. Wal hawwu gaafa wal hawwan walii wajjin ciisanaa jennu isa booddee walii wajjin ciisuun ejjuudha. Cubbuu isa lammaffaa isa sadaffaa immoo maal godhu garaatti hafee haa jennuun gaafa garaatti hafushee waliin mari'atan gaafa waliin mari'atan amma waa tokko goona maal goon mucaan garaadha haa ba'u boorshinii haa ta'u isa booddee boorshinii godhu cubbuudha innis cubbuu maalii mucaa ajjeesan nama ajjeesan argitanii cubbuun akkamiin akka inni guddataa deemu utuu jalqabuma duraasan yeroo hawwiisan hawwiin cubbuudha fuula Waaqayyoo duratti kun yakka dhadhanii qalbii diddiirratanii dhimma karaa gaa'ilaa gara waldaa kiristaanaa dhaqanii karaa Waaqayyo jaallatu sanaan utuu gara sanitti gedderaniiru ta'e silaa kun hin dhufu erga ejjanii immoo amma sachirratti utuu kutaniiru ta'e no cubbuu hojjenneera waldaan kiristaanaa nuuf kadhattu gara sana dhaqna utuu jedhaniiru ta'e mucaan ajjeesan cubbuu isa itti aanuun hojjetan turan cubbuu dhala utuma cubbuu dhaluutu du'a dhala obboleessa ko mucaa ajjeesanii immoo utuu gooftaan saatii sana dhufe isaanis hin du'u jireenya bara baraatti hin galan mootummaa Waaqayyo hin argan du'a bara baraatti galuu jechuudha. Argitanii cubbuun kanaafan cubbuuni qalbii diddiirrachuun utuma danda'ame iyyuu cubbuutti hin bu'amu kan nu jennuuf kanaaf obboloota ko bu'aan cubbuu du'aadha Phaawulos gaafa warra Roomeetiin haasa'u cubbuudhaan wanti isin argattan bu'aa isin buufattan yoomiyyuu du'aadhaan waa tokko gara biraan hin jiru du'a argattu. Cubbuudhaan wanti hojjetaman hundumtuu du'a dhalu. Bu'aan isaanii du'adha. Bu'aan isaanii waan gaariin keessan jiru. Waaqayyo gooftaan isin gargaaru. Qabxii sadaffaa walii wajjin dubbanneetu xumurra. Isa sadaffaa maaliif cubbuun hin hojjetamu isa jedhamuu fi
Jireenya fuura keenya udduduuba deebi'a. Gara udduduubaatti mucucaata. Namni cubbuu hojjete tokko hin kufeedha wangeelli. Hin kufe akka inni kufe hallayyaa bu'etti fudhadha. Gaafa cubbuu hojjettan hallayyaa sana keessaa ba'uudhaaf kan isin dhamaatan jireenya jiraachuudhaan dura deemuudhaaf dura ka'uutu barbaachisa waan ta'eef ka'uu irratti yeroon keessan dhuma. Argitanii udduduuba mucucaattu. Iddoo amma jirtan kana jireenya hafuuraa amma sadarkaa amma jirtan kanarratti udduduuba mucucaattu. Qalbii diddiirrattanii nan waaqayyo isiniif dhiisa ta'uu danda'a ammas isinittan hima. Garuu iddoo amma jirtan kanatti ganaa deebitanii achi kaataniitu deemsa kan isin jalqabdan. Paawulos warra Galaatiyaatiin boqonnaa lakkoofsa tokko irratti Galaatiyaa boqonnaa lakkoofsa tokko irratti yaa obboloota ko namni tokko itti yaadiin cubbuu akkamiillee ittillee kufeedha. Hin kufe jechuudha namni cubbuu hojjete jechuun hin kufe jechuudha. Kanaafan isin jedhe isin warra hafuuraan geggeeffamtanii jiraattani hafuura garraamummaatiin akka isaa duraatti iddoo isaa duraatti deebisaadha. Akka isaa duraatti caccabaadha namni kun kufeera. Mucucaatee badeera. Deebisaa ganaa deebisa isayyuu daboo barbaada. Ati gaafa cubbuutti kuftu dura of dandeesseetu deemtu dura of dandeesseetu tajaajiltu utuu of dandeessee gooftaa wajjin namoota warra kaaniyyuu qabdeetu kaaftu utuu faarfattu utuu lallabduu faarfannaa keetiin namoonni baay'een utuu lafaa kaanii lallaba keetiin namoonni baay'een naafonni meeqatu diriiranii gaafa cubbuu hojjettu hin cabda hin kufta hallayyaa buuta atiyyuu gargaarsa barbaadda jechuudha. Dabootti baatii nama kana iddoo sanatti deebisaa dhaabaa'eedhaan Paawulos. Namni cubbuu hojjete tokko udduduuba kufe. Iddoo sanatti deebi'uudhaan waggaa 5 fudhachuu danda'a. Silaa waggaa 5 fagaatee namoota hedduuyyuu gargaaree ayyaana waaqayyo isaa kenne sanaan namoota hedduuyyuu lafaa kaasuu nama danda'u namoota hedduutti bu'aa hedduu nama buusuu danda'u nama fagaatee sokkuu danda'u waggaa 5 iddoonni waggaa 5 jirutti gaafa deebifnu akkamitti abdii nama kutu ilaala. Gaafa cubbuu hojjettan waan salphaa isinitti especially tajaajiltoonni cubbuu bukeessitan wayyoo isiniif dhugaan isiniin jedha. Isin immoo wayyoo isiniif bo'uutu malama. Sababisa hayyaan baay'een keessan udduduuba laga sana jirtu beekamtiidhaan garuutti ol kaataniitu ta'uu danda'a. Kaleessa waaqayyo fuula isinitti taasisaa. Kaleessa waaqayyo naafa meeqa isiniin deebisa. Har'a garuu waa tokko abjuullee arguu dhabdanii leestiroo magaalaa keessaatti birrii kaffaltanii informationii funaantanii mana baluu sooressoota magaalaa kana keessa jiran fa'aa meenaa galmeessi fa'aa ittanii soobdanii maqaa waamtu har'a. Kan inni baasuu danda'u cubbuu. Utuu cubbuutti hin buune ta'e, utuu cubbuutti hin kufne ta'e, hillim utuu hin jenne ta'e, silaa yoona kana meesin samii sadaffaa keessa jirtu. Maqaa namaa waamu maal isheen barsiisaan waama barsiisaan mana barumsaatii yoo hafuuraan gaafatu kuni waan hafuuraan gaafatu kun maqaa namaa waamuun dhugaan isiniin jedha. Maqaa namaa waamu miti ati du'aa kaafta turte silaa yoona kana. Baay'ee keessan ka'umsa keessan nan beeka irra raajota sobduu warri taatan. Ka'umsa keessan ani beeka. Har'a miidiyaa irratti piroofeet maal isiniin jechuu danda'an miti isin har'a piroofeetii miti isin har'a hin sobdu har'a sobdootadha isin har'a hojiin keessan hundumtu soba waan isin gootan hundumtu soba baay'eensa maaliif akka taatan beektu ka'umsi keessan akkas hin turre ka'umsi keessan gaariitu hin mucucaattan hin cabdan isayyuu mucaba keessan irraa iddoo kanatti as deebi'uurra daboo waammattanii na gargaari jettanii as deebi'uurra achumatti caccabaan keessan noo fayyaa dhettan natti hin bu'e bara basmraa xaaxaan tokko hin jiru jettanii akka jettaniin ittaanee maa jedha beektu lakkoofsa 3 irratti achi dabartanii mayoo ilaaltan garaatee namni of hin dandeenye bu'aan buufne tokko ani of hin danda'a yoo jedhe nuuf gowwoomsaa'edha warra akkasiitis waaqayyo gooftaan hubannaa kanaa isiniif hubannaa isaa isiniif alaatu dhugaan isiniin jedha cubbuun keessumaa namoota tajaajiltaniif ila maalan isiniin jedha akkamitti cubbuu baqachuu akkasiin qabdan isinitti himuu hin danda'u. Sababi isaa udduduuba mucucaattanii baddu waan ta'eef namni cubbuu hojjete fakkeenya tokkoon isinii kan ishee kanaan isin xumur isa kana isiniif ibsuuf jechuudha. Lixarraati gara Finfinnee deemaa jirtu yoo ta'e naqamtee kaatanii Finfinnee deemaa jirtu yoo ta'e utuu naqamteerraa kaatanii seeraati baakkoorraati geedoorraati gudarraati amboo gincii holotaa jettanii dhuftanii
Finfinnee galtu. Amma namni tokko utuma deemu dhufee Amboon gayaa jiru. Amboo irratti yoo cubbuu hojjete ta'e jechuudha namni cubbuu hojjete Amboo ga'e jechuudha gaafuma Amboo ga'e cubbuu hojjete isa booddee udduuba deema. Dhaqee cubbuu lakkoofsa cubbuu tokko hojjete fakkeenyaaf cubbuu tokko hojjete haa jennu gudaritti achi deebi'a. Cubbuu lammaffaa gaafa jettu achi immoo gara gara geedootti achi deebi'a. Cubbuu sadaffaa yoo hojjete immoo achuma gara baakkootti deebi'a. Lakkoofsa cubbuu hojjete udduuba deebi'a. Innaa qalbii diddiirratte gaafa jennu abalu qalbii diddiirratte gaafa jennu baakkoo ga'ee anoo ka'een qalbii diddiirradhe yoo jechuudha namicha jechuudha. Sa'a Finfinneettas deebi'uudhaaf dirqama iddoo kaleessa Amboo udduuba deebi'e Ambootti deebi'uu qaba. Yeroo isaa ilaala, humna isaa ilaala, qarshii inni fixe ilaala. Utuu cubbuun hojjenne ta'e Amboo irra ga'ee qaxxaree silaati dhufeeti geencii darbe Finfinnee gala qaxxiitaa jechuudha. Namni cubbuu hojjetu udduuba deebi'a. Cubbuu hin hojjetina. Tajaajiltoota keessumaa hin hojjetina. Waaqayyo gooftaan hubannaa isaa isiniif haa kennu. Maqaan waaqayyo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa kan nuun cubbuu hin hojjenneef sababi isaa 3 jenneerra. Satorbee darbee wajjin walitti isinitti hima. 3 waliin jennee. Inni jalqaba duraa adabbii isaa hin dandeenye. Waaqayyo yoo araara namaa godheyyuu nama adaba waan ta'eef ittiin bu'iina waliin jenna. Inni lammaffaanoo cubbuun inni lammaffaanii miidhaansaa inni lammaffaan dhiifama naa godha. Miidhaansaa inni lammaffaan booddeetti nu deebisa. Booddeetti deebina waliin jennee. Iddoo amma jirrurraati gara booddeetti nu cucaan. Huddu duubadha nu cucaan. Inni sadaffaan du'a dhala. Waliin jennee kana sadan walii wajjin ilaalla. Sababa kana cubbuun kaakkaa inni irraa baqachuu qabnaa inni. Egaa Waaqayyo gooftaan barumsa kanarraati waan guddaa akkan isin barsiise abdii guddaan qaba. Torban itti aanummoo cubbuu kanaaf fallisaa qalbii diddiirrannaadha waan ta'eef qalbii diddiirrachuudha qabna. Namoonni dhimma qalbii diddiirrannaa irratti bifa 3tti qoodamu. Isaan kana sadan ilaallaan. Qalbii diddiirrannaan isa dhugaadha kan barbaadamu inni sobaa waan lamatu jiru. Isaanis walii wajjin ilaalla. Bal'ifnee walii wajjin ilaalleetu jireenya keenya sirreeffanneetu caccabaan keenya dhaabbanne amma nuun dhaabbachuudha kan nu barbaachisu. Deemuu miti. Deemuun amma deemuurra jiru amma nu caccabneerra waan ta'eef kaanee dhaabbachuutu nu barbaachisa waan ta'eef gara dhaabbannaatti wal deebifnaa jechuudha. Waaqayyo gooftaan isin eebbisu sagantaa keenya sattaanutti amma deebinee wal agarruutti nagaa gooftaatiin tura. Dhugichi birmaduu isin baasa. Dhugichatti qabamaa jiraadhaa. Nagaatti. Waaqayyo gooftaan isin wajjin haa ta'u.